odeeffannoo haqaa. Akkam jirtan daawwattoota keenya jaalatamoo kanneen keessa fi alarraan hordofaa jirtan martinuu nageenya keenya ulfinaa bakka jirtan maratti isin haa ga'u har'a keessummoota lama waliin marii goona. Egaa isaanis obbo Minallaa Yusufii fi akkasuma immoo obbo Mustafaa Muusati isin lachuu yaamicha keenya fawwaattanii haala yeroo irratti turtiin waliin godhuuf waan nuuf dhiyaataniif ulfaadhaan isin hin jaa. Mee obbo Mustafaa sirraa ka'uuti dhiheenya kana gorsaan seeraa fi abukaattonni hidhamtoota obbo Abdul Jabbaar Huseen ajjeefamuu isaa egaa quba qabdayyeetiin yaada. Ati immoo nama qaaman isa beeku waan taateef waa'ee isaa maal nutti himtaa? Abdul Jabbaar nama akkam ture? Eessatti immoo wal beektu? Warri Bulton Broadcasting Service akkasumallee Badrii fi ogeessi fayyaa teekniikaa Abdii Jamaal hiriirtana nuu kennitanii waa'ee hiriyaa keenyaa, waa'ee obboleessa keenyaa, ogeessa seeraa Abdul Jabbaar Huseen ajjeefamuudhaarraa akka dubbannu akkasumallee haala siyaasaa Oromootirraa waan beeynu, waan hubannu uummata keenyaan akka geenyuuf carraa nuu kennu keessaniif baay'ee galatoomaadha. Gaafii teessii deebisuuf ani Abdul Jabbaar Huseen Yuunivarsiitii Finfinneetiin beeka. Yeroon ani waggaa tokkoffaa baradhu inni hoggas dipaartimentii seeraa eegalee. Abdul Jabbaar Huseen jechuun nama gaarii, nama hoggu takka qofli irraa hin deemne, nama barattoota Oromoodhaa yoo isaan cinqaman bira dhaabbatu, waa'ee akkaadaamikalii haa ta'u, parsonaal laayif haa ta'u, haala siyaasaatiin yoo ijoolleen Oromoodhaa haa rakkattu taate, Abdul Jabbaar nama umrii isaa yeroo ijoollummaa sanitti bira dhaabbatee gargaaru. So waa'ee diteelii isaa carraa lama dhiyoo naa kennitee nama akkam akka inni ture si himuu danda'a. Garuu Abdul Jabbaar Finfinneetiin beeka, Yuunivarsiitii Finfinnee wajjin turre siiniyeerii kiyya, nama hedduu nama jaalatu, nama aaruu fuula isaatirraan agarree, nama murata. Nama qabsaa'aa Oromoodhaa kan Oromoon dhabde keessaa tokko. Ajjeechaan Haacaaluu Hundeessaadhaa ibiddi nu qabate odoo nurraan dhaanin ibidda biraa nu qabsiisanii madaa teenya irratti soogidda firfirsanii kan waan jechuu barbaada Badrii keenya galu. Mee obbo Minallaa, egaa ajjeefamuun nama jabaa kanaa namoota baay'ee rifaasisee ture. Mee ati waa'ee Abdul Jabbaar akkamitti beektaa? Namni kun egaa abukaatota hidhamtoota siyaasaa Oromooti. Gama biraatiin ajjeefamuu isaatiin booda abukaatota hafan irratti dhiibban uumamuu mala namoonni baay'een yaaddoo kana qabu obbo Minallaa? Galatoomii Badri. An Abdul Jabbaar paarsonaalii hin beeku dhuunfatti ol hin beeynu. Garuu uummata Oromootiif dhaabbatee yeroo hedduu gizeenni mormu miidiyaa keenya kanarrattillee miidiyaa birattillee dhiyaatee gizee hedduu waa'ee seeraa, waa'ee adeemsa mana murtii hayyoota keenyaa gizee hin dabarsunan arkaa. Hayyoota isa beekan immoo warran anis beeku jira. Sanii wajjin gizee wal qabee ilaallee Abdul Jabbaar jechaan dhuguma rabbiidhaa nama tokko miti. Haa ta'u malee rakkinni achi jiru ka isaa high profile waan ta'eef mul'ate malee uummanni Oromoo guyyarraa ajjeefamaa jira. Guyyarraa mana hidhaatii fuudhanii ajjeessaa jiru. Waltajjiirratti nama yaamanii haadha abbaa biratti ijoollee ajjeessaa jiru. Kun warra mul'atu. Jarri kun warra mul'atu. Kanaaf akkanatti Oromoo daran madeessuu fi hadheessuu fi Oromoo hodduu miidhuuf hamilee cabsuudhaaf waan godhamu namni kana godhugaa eenyu akka ta'e namuu ni beekaa. Haa ta'u malee gochi isarratti hojjetame kun har'aan tana laafiin Oromoon qabdu agarsiisa. Maalifii wanni ammaan kana isarra godhame abukaatota biroorratti takkaammoo uummata inni dhaabbateef sanarratti wanni hin godhamneef hin jiru jechaadha. Wanni akkanaa kun deddeebi'ee jira. Oromoon taa'eetumaa warra du'e kana lakkaawaa jira. Qabsoo namoota muraasatti dhiisaa jira. Kun immoo yeroo gabaabatti jijjiiramuu baannaan haalli itti deemu kanaan abukaatota hafanii fi warra biroo hidhaa jiraniif illee wanni karaan itti deemamu kanuma ta'een na fakkaata na mul'ata. Tolemee obbo Mustafaa, akkuma amma obbo Minallaan kaasee Oromiyaa keessatti namoonni baay'een ajjeefamanii jiru. Namoonni ajjeefaman kun ammoo maqaa ABO shaniitiin kan ajjeefamantu jira, kan ilaalchuma siyaasatiin ajjeefamantu jira.
Me ajecha oromia khesati adem sifama jiru kan abdu jabbar kanan walcina kabiti kayun isa mali malif namni seran ala oromia khesati ajefama akuma biyetitu ajechan gatid abimo oromia khesati bayat yero takka nama abba sera to ko jinin haso utre namno koni nano baletti abba sera tre waye ajjecha namota romoda kana khasne yero jina soinu bariya mustafa nanje lubbun romoda lubbu binensa tira rahishte nanje ama yoron bale mountain kana kaisa parki tana kaisa yero diam tu yoni fi gadam sato ko doite hanga guma baste license makina itu of tusan sirrafu da mu geisa nanje namammo oromo ajjes serap taleisu odon tahin ajje chana masani awalu afi tatafin godamaje buguma yero laltu namota high profile tahan kalubu nisani biyesan keisa badde kan ini sani dabame bara sadien dabrekhana wan bara dibabishan tama gabrumma oromo kaisa turka kana kaisa tihin godamini titu bara sadien dabrekhana oromo kaisa godame oromo ajje famte matan ramramte nama khabaja kabuna no harargetti nama motumu makana afdal mata ramrani binensi nyachu sadarka gehetti ilmo nama jolletiko nama amanti kabuna nama charche kaisa gudete mucha amanuel atishane dajani tara polisin toko warani liyuhailin toko fude murci itu kode hawa sawali jami samura daya ajje sudan kharaborana khanati nama yang nama jolle kabani ajje sani hada fi abana kan awal ne godani risan foni sa hanganya tu bodu na no finfinne kana kaisa na no finfinne tara kaisa tinamni ajje fami dabamu artistoni oromo da kan ajje faman including hajalu ndeisa manni halat kau kana na ciro kana ti jolle yangi tana tadabam season shawa kana kaisa wallaga guji nanu mo oromia kaisa te hangaddi ma ibiddi ajje chana hinsene hinjiru especially namaka abdul jabbar hussein kana wani ajje sanif oromo terrorize godu dafi hamle chapsu dafi abdul jabbar hussein kuni nama oromon qabdu kaisa legal defense force kana kaisa nama toko by the way jollen amantana biya kaisa takana mudi hidatte charato to including tuliba isa senior taqiya turan be isani kamanin beqa yeronani wogga university wogga finfinne wogga lamma fatti biya san kaisa jiratu dadabe biya rabahu demu nukabani polisin yero takka jekum si mora kaisa ke sanda penuhi dani Abdul Jabbar Hussein fi namonne katuli baji sada kuni VOA kunna mudan Red Cross Society kunna mudan Amnesty International kunna mudan saat robata milama kaisa ti mana hida sanda pa kaisa kaban godan kurban kuno do graduate godin dalaga hujito oltumma tana akanati bilashit nama chabaka tru egammo graduate gode herioni sa ragudan malakan yero tab abukatu matana nama dabatan inni bilashin godino ta adadda khaysana nay ilman romoda kan motumman TPLF fi motumman amantana hude kabe seramale ukamse mane hida khaysa darara turu kana ifatiqatuk nama kanwa ture oromo jam sudash including ajjecha high profile khaysa kana gafi te short si debsuf oromo hamile chapsudaf mal fiddani mal godu den deisani dani hamile oromo chapsufi qaro oromo da dabam sisuf mishina ethiopia takitti afan tokko amanti tokko ethiopia dulletti duratti debisu dura wari dabatu mata kana wante hef hayyo ta kana dabam sisun kayo motumma kana wante hefi ajjechan barasaden dabre kana ittifufa jirtu fi hangamma fi jirtu stanu marra ta burqite de chu barbade badri khanya galat fodame isilachu gara kapti biratti hachenu obominalla me barota saden ergamu miche ministera dr abiy ahmed gara an gotidu fe oromon mal kesature addadumman bara tplf bara miche ministera akamitti madalam galatu mi badri wanni barasadeen kana xeesatti hujjetame salpumatta kawdaf afan namootin galuudhaaf yachaadha biyya san xeesatti
ada jira fakenya cultural institution wan jamu jira ada mangudumar waftu jira ada abboti amanti waftu jira ada abboti gadati waftu jira adam pun wan guya to kot ufumti wan hebga erati developte trusti ummata furata ummata brat arkata ufecha nanti chok wan ni gode to khana balles shekoti khijibsise mufti khijibsise abboti amanti hunda khijibsise kesota khijibsise abboti gada khijibsise namni akka amad mod isain amanne ko yecha wan khun hawasa tokko jireny hawasa tokko to wan barbaachise khana dara gode domsise lamma fa sirna sera sirna man murti wan khun umman khay ofi fu durur rajal kabe fobia man murti kaw mali fi man murti afan isa tin dabbatu namni acci dabbate isain fika gisun namota isan akka namummat jiraachu isani jibbu ture wan san amma suuta suuta tu fe umman khay man umtirte abdi akka qabaachu ko dama yero do ko sanille amman tar dabamsis wan man murti murtese hujiran ol policy to ko to hujiran ol cha worrotni heddun abbotin sera heddun worre sera bar heddun motumma hanra sera biyetti sera abdi uftatni yero de manit worr qubal lakka man worre hafan wan khana qabsoone ummata khaynyaf mirga khana esis najani kharana ga khanan nisni de najani khaka abdul jabbar khun ibatani goda tenle mayirta jefmu te chawni misani tarafo wonde khun sirna seraratti wonu umman khaynyaqab abdi umman khaynyaqab hinjiru ye chama kana sanille ni damsis khana de bisani bakkat de bisu halan ulwat wonni lamen ko wan salpanti namni khaynya man murti duradur mangudduma waafitata abbote amanti birabo waafitata yo jabata abbote gada bir waafitata san abamsise jira namni abba gada khijibsise amma abbote amanti khijibsise nam hunda khijibsise namni isambranda man murti akanda ene mo manni murti da kwan sinje khijibar ra khaydan cubbu murti sur ra khaydan namma inni murti se mo wonni inni murti su jira olu dabur ra khaydan namni abdi sen raqabus ki sen jira kharam de ma jira wonni kum biye kharam ofa namni hundi kharadan don ofin rakko isa hikachu de ma yacha kunimmo biyesan khaysati sera dabdumma akkamale babadis namni hundi khum naqabu qofatu jirata yacha kana wan akkasal batti impactin isa amma mulatu miti wan akkasal battis sirraw miti wan kun wan namni le lalanjir wan gudda balle sakhra khana khabro ilmu nama lubbun ilmu oromo dare fije bulle sakhiya lubbu sare han katti biyesan khaysati sa lubun mirgil minama akka oromon khesatu akka ummatati saadi dama afur mida motumman kun khafale jiraachisun saadi dama afur arabsama midian akka oromon gattikatu akka oromon tikatu akka oromon arabsu umaman tokolama mit lamma fa ummat oromo da fudani namnu hundi adamu fi qaba fakenya harangi ofrat manca qotto able hamtu raguran jiraha seretti basani serri seretti basan namni mancaadan qabame hogati demhira manca serra manta vejer sunjata khunjatan jibbis ummata khayni raqabani fi ada ummata khayni san balle suftatafin isa godan kun impactin isa gana mulat amdura hingare won khun umman oromo da khana bexe of jare malifi won amana mabaso humna of motuma khana wajin afan nagatin won jiamu namni hanqa abdul jabbar khara nagatin khara serara tundone konstitushini biyesandara tundone format ummat khaynya ni khannina ji amane de munjo amma ammat lala jarago ba kha inni majirat ajefam wonin ajefam ni juro yacha tanu ummani khaynya khana beke khara kunu isatin khara isabasun hidanno isatin deme wan kan firaji jiru dandahu ba ogasa den kan khaysat wan rote lakka yoni jete lakko tefet garu akka sabatti tikanne akka sabatti ram arab samne akka sabatti ajefam wanni nurra oromon wanni ammabode isaragu mal ka ilmana marratti gahu mal ka irangehin hinjo wanni inni gaf akkana nago dinqa gaf ha bakkatana gani jabi jamu jur red line in jamu sun arami ta khat amro necha oromon mal ba anne tema akajur nutube mal ega akajur sun bego tanafu warri yaro amantana rabbi galanna hago warana bil summa oromo qabna sila adinu yata ran tan gafa san hundinu biya gale nutille warra hagalu jecha to besan sila hundi gale ran tan bakata desitille on qab jecha tanafu oromo amantana takkalam bor iftana son jeen of duba debe of lale warana dabalemi motumma kana warana male harburotun busu hindanda wecha kana ratti carraqe dalugu qab jenno jom qaba rabbi
Ulfada Bominalla, Abu Mustafa, Umichi Ministera Dr. Abiy Ahmed, Battalaan Gotti Dhufetti, Hujiilee Jajjabaa Hojjeteen Akkuma Sadarkaa Addunyaatti Nobeelii Nageenyaa Nama Badhaafame. Mee namni sadarkaa kanatti addunyaarratti ulfina argate jeequmsa hamaa kana keessa seenuuf kan isa dirqe maali? Kan biraa gaaffilee uummata Oromoo deebisuu hanqachuun bulchiinsa muummicha ministeera Abiy Ahmed Oromiyaa keessatti deeggarsa akka dhabu isa taasise. Kun ammoo raafama siyaasaa biyyattii keessa biyyattiin amma keessa seenteef sababa yaada jiru jira. Ati isa kan akkamitti ilaalta? Duraan dursa dhufiinsi Abiy Ahmed aangoo qabachuu isaatiyu ashaaxiriitii tu keessa ture. Fedhii uummata Oromoon turre yakka dalagameeti ture yeroo sanii hoo Abiy Ahmed aangoo qabachuu. Lammaa Magarsaatii fi inni wal dhudhungatanii akkasitti obboleessa Qayyabeen aangoo dabarsee kanneen san hundi diraamaa turte. Diiteelii miidiyaa irra dubbachuu baadhullee shira dalagameeti ture uummanni Oromoodha aangoo siyaasaa dhugaadhaan dhuunfachuu qabu akkan dhuunfannee fi Abiyyachi irra kaayame. Yeroodhaaf kikkijibee dhugaadhaa akkuma ati jetteetti jijjiirama tokko tokko fidee ture aangoo siyaasaadhaa akka qabatetti mana hidhamtoota siyaasaa gallaqisiisee dhaabbileen siyaasaa warri ala jiran akka biyya seenan hayyame san wanni inni godheef jaalatee odoon tahin namoota alaa isaan mormu if bira galchee suuta suutaan Oromoo harqota gabrummaa jala deebisuudhaaf san godhe san immoo hojiidhaan nu agarsiisee jire guyyaa aangoo qabate Itoophiyaan wada ganaanaa bootaa waan mallisaa taallee guyyaa ji'a irraa kaaseetiin kan mormuu eegale takkaa namticha kana deeggareen beeku. Warri namoonni Abiy Ahmed ifi marsee jiru Itoophiyaa bakka duratti deebisna aangoo siyaasaadhaa Itoophiyaan wada ganaanaa bootaa waan mallisaa taallee eega ji'a irraa kaasee. Namoonni inni ifi marsee jiru warra bara naftanyaadhaa ulfeessu namoota akka Daani'eel Kibrat ifi marsee jira. Informeeshinii isaan kennaniif informeeshina dogongora, informeeshina Oromoo xiqqeessu, informeeshina sabaa fi sablammii xiqqeessu kennamaa fi duraan dursa Abiy Ahmed beekumsa gahaa hin qabu PhD'n isaa hijiba. Abiy Ahmed nama bakka isaan hin malle qabate. Beekumsa dhabuunis yeroo takka takka namatti taphatti biyya bulchuun aktiivizimiidhaa fi waraanaan waan wal madaaluu miti dandeettiis hin qabu namtichi. Sanirratti jibbansa Oromoodhaa qaba. Abiy takka an Oromoodha jee identifayif godheen beeku yeroo takka gizee akka malee cinqame an Oromoodha jee malee Abiy takka Oromoodha jee identifayif godheen beeku. So wanni inni carraaqu hundi it's against the Oromo interest. Sabboonummaan Oromo ganda galchiti jedhee hanga hijibuudha. Namoota high profile tahan kan hidhaman eegama lolli Tigraayitti eegale kana malee ilaali namootuma Oromooti including Jawaar Mohaammed, Baqqalaa Garbaa, Gammachuu Ayyaanaa, his Abdii Raggaasaa. Sabuma biraatirraa akkanan mana hidhaa keessa jiru laali. Wanni Abiy Ahmed waggaa sadeen kana keessa godhe waan TPLF waggaa 27 keessatti Oromoo hin godhin Abiy Oromoo godhaa jira. So kasaaraan gurguddoon siyaasaadhaan isa mudatte takkatan. Amma biyyaan an jiru tan Kanadaa kana keessatti sadarkaa bulchiinsaa munisipaalitii jira, piroovinsii jira, federaalaa jira. Amma MLA jaaniin kanaannoo kiyya an jiru kana bulchu. Namtichi MLA'n kuni interestii uummata naannoo kana jiruutiiti dura galmaan gahuudhaaf carraaqa. Inni piroovinsii gizee dhaqe rakkoo naannoo an irraa dhufe rakkoo akkanaatii je'eetiiti advocate godha. Ha piroovinsii kun yeroo federaala otowaa dhaqe bar piroovinsii nan keessa jiru rakkoo akkanaa qabdii je'eet advocate godha. Istiraakcharri federaalizimiidha akkasiin dalaga. Abiy Ahmed silaa konstituensiin inni keessaa dhufe Oromiyaa waan ta'eef bu'aa Oromooti fi bu'aa Oromiyaadha. If dura buuseetiiti federaalizimii juddugala godhe interestiin Oromoodha interestii biyya sanii bu'aa biyya saniiti wajjin akka wal maltu godhee carraaqu qabatu. So akkasitti inni faallaa waan isarraa eegamu dalagaa ture siyaasaan kasaaraan siyaasaa guddoon Abiy Ahmed qabatte Oromoo haadurraahi Oromoo duuda duubaa dirurraahi. Oromoo xiqqeessurraa isa mudatte akkuma hayyuun siyaasaadhaa Jawaar Mohaammed jedhetti namni Oromoo xiqqeesse namni Oromoo ganee milkaa'ee hin jiru. Abiyyis milkaa'uuf hin deemu waaroo salphinaa uffatee kabajaa
kabe ango siyasa tira afan behun afan driketin ango rabu uta oromo ni bilisomti yo oromia independent gana republic of oromian declare tahu batele biya sanke seti oromon buani si odo hin sharafamne federalism in tugada umamte sababi sablami biya sanke se jiru waji walketa te akajira turat charakama oromon ndi sanira focus godu kam din jabadri khay الفادو بو مصطفى مي ابو من الله ديهنيا خنا حبني ورانا بلي سما رومو في تي بي ال اف ولي قالون يا دلما مراقب سو رومو خيست لي ومجرا نموتمن ومي منستر ابي احمد رتي قبسو غدان غري ورانا بلي سما رومو تي بي ال اف كليسا ولين ولي قال ترغون سري مت يا دجرا غارين امو ديني دابتان جيرو امتي اورمون تومسا اسافيسسا همنا اما بيجي كاجرو خنا خاصو فيا دجو قبو مئات كميتلالتا كنما توكوتي حريرو قبسو بيدسما اورمو في تي بي ال اف اكسمو وران بيدسما اورمو في تي بي ال اف وان الراهوبت الراخيتي واي اما ديما جيرو خنا نتيم غلطومي ان غبابا ديبسو دا an wannu kun niture jilo jokawa yero era ya datre og amata dabran kana kay safu wati jeen to banda kana hariron kana ko umamu qaba jenne warra push goda to warra warra mo malif ta jo san itin deba ha wannu kun akamit oromo fayyada man oromo kamil lalu danda ka jo itin dufa gababa si debi suna sirri da wannu kun Sena warana bil semua romo ko satte tarkam sirri fudatan tarkam umman romo kulkulu te hund support ko da hund ja amu hanka danda mu tiacha support ko de war oppose ko fi mal san adaba sesila mal tu jura warwam kun sirri miti jo khara lamatil lala toko dugma rabbi du bacu da warano bil semua romo tis tigatama warano bil semua romo tis ga pegze jo ummani waran TDF takah hewat umat orang muda juga di dalam terbang dengan himine kuma hingguan jenuh jumpa umat orang muda mila meter serasan kesat kun nam tu kuliah kahana ada an akan nama tu kote mila meter jira umat orang muda mila meter aman tanamu mila sang kadu odunten himine amne jatcha osonten amma of dulu deh muda kapso tenya tanah yero gabab sudah gabrum mata tanah yero rag gabab sini bakaslabar bangsa enggau muda jira kahana ojim wali galle wal mariacha yodenne umri qabso tenya gababsa defne bakabar banu san genya wanju wa qadeba kanafu worri mormumo ta khadura warraga fasarra kon irage warra hadafa ban san jeladu warra mirli fi maden har kamura san yo mormun ki mormin je chundes isa mormun isani siruma malifi sila wan kan obsani demani bareda garu mada isa kan ati sirri mitiye chumun dande so akka perspective isanit akka ilalche sanit wonisun wansan tutti mulata yecha tanafu ummata san gututti balale fachun ulfat murna lama fajjar murni khun murna pptv murna matantota bpda isan khumal gorani charra khana fayedani ummata oromo da khan adaba so da warra saadi demi afur katakka oromo da huwata kan dubatin ka oromo arab sufi oromo tikesu male oromo ajesu male wa takkan gorin gabbani wan oromo akana goda ban oromo akana mida worate jaani odesa khun dage fachon kabdo oromo malifi noti himid amne ja chanje warande bilisu oromo tes oromo ngam sen himid amne ja chanje mida mane jiram amammo wonni khu yogone boan isatu rakko isarra ala tanafu hagone denu warjo war innocentle mo an kana gabbe mormujir sunis balale fata mun kaban khessafu arab samu kaban adafani ummani khum pippi jamu sin kaban malih mita isan rege isan tu be khawante an akana mata ko timo qacere tin support ko wan kana rat ummata ko wan adaba su barbadu jam strategic allah si ya cha malje cha wali galte de san umman qur amma mal kaja am santu be kamu qabdu wali galte military alliance khun wan wadur jurat wali tar alliance go salamati go salame khisa to tactical alliance kha ubu jur to komo strategic alliance tactical alliance kha enyu uma yo jette warra ilal ta gusto kon qab warra khayyo isani heddu addafago gize heddu ma to fallada bu a yero tijet yero gababat tactical alliance umudanda wali galte tactical umudanda fakkenya fudacho dandi umumatisto fakkenya fudatte
lola adunya lama perhati Soviet berat jam tiga pasan tak merasa jam itu Soviet berat ini Amerika di laturan garu Alian fi Japan fi Jerman awda war Nazi san awda yar wala holi galan that's tactical alliance alliance in tactical alliance yannun san wali galanit dina adunya da sodate san awani san bod khare sani debi ani chalachu kuwan jirati cha strategic alliance mo war khun am fokenya nu fi war naftanya da yo alliance umu warban yo tactical onne male strategic umu ndde male fi ilal tikhin hiddo dafago ilal tikhin akkamal dafago nuti gamana debna san gamana de nuti tanahu wanne akkanahu warasani wajiru godamu ndanda khabro mo strategic alliance war ja amkhuni war khayo gustu ko fakkenya war galmi isani long term galmi isani go bakatakate fakkenyo fudat khay warawno oblisma romo te fu ummata tigret ummal oromo fudat khayo isani to man khayo isani federalism ni amanani hire ofi murtefachun ni amanani afan ofi tin baratani barsisun ni amanani afan isitin ummat ofi tin bulutni amana kun khayo gudda yo bar bachsate mo bi si umutle ni amana anka 39 khajani sa sanit le ne man jarrhun strategic alliance le umu tanda strategic alliance ke zoomte wali wajin hojetta wali galte hojetta demte mo efa wan barbadu san fit le wali wajji wali galte demu dande saicha wali galte sun akasmat dirate turu danda war tactical alliance sun yeru mo gaba khayu matakti fakenya war jarrhun german do ma wali galan dawani addade bi anjecha sun tactical umman normo tim umman nitgremo strategic alliance umuni dandani khayu isani garagru mankam utibar gafo khane tigrello lusan wan arkanesani ol barbaneti male nungenyo nkhun mirge khenya tofe jeneti male akanamatti banna akamatra akanamatti adunya rakadamu fimi amma bar khajru jiratchum khay afan nutahaso nkhun umman normo da kormo nan normo da kanan normo ta kinjir ro barbad warra gabbehe hanka prime minister gootti nanno yecha ye khilal astader no ye khilal border no nji woni nanno yam nji hizbochi mubal nagare lam nji hizbinji kunjachan worra takkiti ethiopia tok afan tok amanti tok angun mo gubarra nanno mo dabamsi demu khan fi worra mo wanno ti khanef sam hunde de gor khana wajji woli gelle yodem rakkindi tok kolleni jom umman oromo khandi be ko madan nuti amad diddani torbanu ragesun waran oromo bilisuma oromo amayro hiwati wajju wali galu nurra hingenye jachanjo nurra gehejir umman oromo midamejir umman oromo wanja musa hundugo tejir hato male amantan yojer khana wajji wali galedem qabsoten woregni sila qabsotana khafalamu nigababata dafne bakabar banu sangenya tanafu imma khanarto wali galle dina oromote wa motumma ammantan oromo dabamsis wa kan debu kan abba fade wajju wali galle busu ni dandenya tanafu umman oromo wan arataayen fangay banijan wan ar abifan oromo fakkatani gabanijan agawu hinqab ummat oromo khalesa girsa jame arrafsamato ummat oromo khalesa manga jane arrafsatoron ar qeyru jani farsa jirana famisen worumanso kun ummat oromo sabamun qab gabbehe morali khamini abiyarnan tan gabbehe morali khamin ummata oromo da tigreen fitaj irtija isa kham telefone tigreen da ummata oromo da talafe fitaju abadula fa da war ummata oromo da bakayu tajesatu dabballe ganda khaysa dem to khana kha ummata oromo da abar abata khutatu umman nisun tigrarra qabso oromo ti dehatani war khum war gabbe hebar tig tplf ummata oromo ra aba oromo ummata oromo ti dehati war jechatu tanafu wanni isan de man kun gurelle tarbunda warrimo kulkulumina uguma midansun itmulatte itulfatte hada fa banjela duye obulejenjela duye ilmanjela duye wonni sun bute wan khanajo ummanni sun khabajemu ummanni sun walin arrabsamun qabu haqaqabali sutat itimamu qaba sutat tonni kum malifakate galamu fi qaba waran obulisum marmotis gabbe hayyonis gabbani wonni ku wan tef sirrit ummata khayya debiani debiani himu qabani jeno jawon qaba ifamon de reserve ulfaddo baminallah me bo mustafa namoni bayen amayu tplf
humna mootumma federala kana cabsuudaf deeggarsa oromoo tooftaadhaaf barbaade yeroof barbaade malee TPLF kan kaleessati jedhanii shakku. Ati duguidee miiccitee miiccirtee baaqaa callaa adda baastee waan amma waliigaltee jedhamu kanaaf akka deeggartummaa maqeetu si haase yookaan si dirqee mee dabalataan nutti himi. Obboleessa Qayyamina Allaa, waa'ee taaktikaal allaayansiitiif istiraateejii allaayansii akka gaariitti akka nama gurra hin qabneef illee galutti ibsee irra deebi'uun barbaadu galatoomii jechuun hin barbaada. Waa'ee seenaa TPLF fi Oromootiin dubbachuu barbaada. Namni guyyaa bofa arke halkan teepha dheeyisaa itti Oromoon. Sodaan uummanni Oromoodhaa waa'ee waliigaltee TPLF fi Oromoodhaaf qabu tana. Shakkuu nin fudhadhaa akkuma nin hubadhaa garuu sodaa riizin irratti dhaabbattee miti. Oromoonis tabara 1991 miti TPLFis tabara 1991 miti. Nu hundinuu lasanii jireenyaa irraa barree jirra jechuudha. Uummanni Oromoo irraa sadarkaa abbaan fedhee'uu cabsee if jala gaddeebisu jala hin jiru. TPLFis uummanni Oromoodhaa uummata akkam akka tahe bartee jirti. Roorroo bara 2007 guutuu uummata Oromooti irratti jaarmaya maxxantu OPDOdhaa ifi qabanii uummata Oromootiin roorrisaa turan. Roorroo dinaasan uummanni Oromoodhaa odoo beeku roorroo naftanyaa fi uummata expansionist warra babal'ifannaa lafaatii fi tokkummaa Itoophiyaa duratti deebisuudhaaf manaama baza bazaa qabu kanaan lola irratti wage godhame kanaan kiraayisisii akkanan ja'amne reeppiin ajjeechaan dhabamsiisaan uummata Tigraay irra yeroo uumamu uummata Oromooti kan uummata Tigraay bira dhaabbate. Uummanni Tigraay uummanni Oromoodhaa uummata akkam akka ta'e arkanii jiran TPLFis Oromoon akkam akka taate arkitee jirti. Nuurifataniitiiti mirga Oromoodhaa nuu deebisanii miti. Uummanni Oromoodhaa yeroo har'aan tanaa mirga ifiif qabachiifachaa jira. Addi bilisummaa Oromoodhaa waboon humna abbaan fedhe funyaanitti haadha hidhee lafarra harkisuu miti. Yoonii fi Strategic Alliance or Tactical Alliance Alliance fedhe TPLF wajjin qofa odoo hin tahin mirga uummata Gaambeellaadhaa, Soomaalota, Sidaamaa wajjin illee ganaadhaa Strategic Alliance'inis Tactical Alliance'inis uumamuudhaaf taa'a. Qabsootan yeroo gabaabduu keessatti xumura itti godhanii namticha bulguu kana aangoorraa kaasuudhaaf uummanni Oromoo TPLF qofaa miti shayitaanaa wajjin illee waliigalee qabsootana xumuratti godhuun mirga isaatiis is a blessed idea yaada eebbifamaadha ta'ettuu qaba. Uummanni Oromoodhaa akkuma reefu jeetti bakka lama akka obboleessi Qayyamina reefu jeetti bakka lamarraa hin shakkiintuun kaati sodaa bara 2007 dabree fi haadinsa TPLF Oromoo gooterraa I understand that. Garuu ijoolleen PPdhaa loojikii dadhabaa. Loojikii ijoollee xixiqqoo amata torbaatilleen amansiisnee fudhatanii deeman. TPLF diina uummata Oromooti. Oromoon TPLF wajjin akkamii firoomuu dandeessi? Akkamitti Oromoodhaa intarestii Oromoo TPLF wajjin firoomtee sakiir godhuun dandahamaa jira. Mee gaafii kana isaan haa ifii deebisanii uummata Oromootiifis deebisanii. Bara 2007 OPDO warra ammaan tana PP jaamu kanaatiitu gobeelle bakka takkaa dargiinuu hin dhaqin. Raammis bakka takkaa dargiinuu hin dhaqin. Baatirii ibsee TPLF dura deemee hayyoota Oromoodhaa, abbootii qabeenyaa Oromoodhaa, sabboontota Oromoodhaa, shamarran Oromoodhaa, hawwan Oromoodhaa adamsisiisaa ka ture Abbaa Duulaa fa'a, Addisuu Argaa Qixxeessaa fa'a, Abiyyi Ahmed dura taa'aa insaadha kan telefoona namaa qalafee hoogganoota Oromoodhaa basaasee diina itti geessee ajjeessisiisaa ture. Gaafiin isaan uummata Oromootiif deebisuu qaban. Yakka bara 2007 TPLF wajjin godhan san dhiifama haa godhameef wanni isaan bara sadeen kanammoo eega Oromoon TPLF garaftee dhiiga ilmaan qeyroo nama 1500 oliitiin TPLF maqalee galchiti. TPLF nama Oromooti irraa nama tokko ajjeeftee beektu. Hayyuu Oromoodhaa tokko ajjeeftee beektu. Hayyuu Oromoo tokko mana hidhanneetee beektu. Kan Oromoo ajjeesaa jiru, kan Oromoo hidhaa jiru, kan Oromoo saamsisaa jiru, kan Oromoo xiqqeessaa jiru bara sadeen dabre kana 27+3 jechuudha. Amata 30 guutuu kan Oromoo hiraarsaa jiru OPDO tan maqaa jijjiirratti amma PP taate kana.
kun yakke ajje chaabi hida fi saamin sa itifu fan kana bira dabrani diina oromo da hawagga dibba to ko fi shantama naftanya da wajin fromani diti Ethiopia takitti amanti takka afan to ko bandira takka deb sudaf carraqa jiran isaayyo naftanya da wajin strategic alliance yon kan tactical alliance godan taate addi bulusum oromo wabon TPLF takhayon isani wal fakkat tan qabzon isi ummata ifi bilisumma ummata ifi basudaf mirga ummata ifi khabachi sudaf tikkate tikkatu biyesan keiset federalizimi dugada tan sababi sablum marati hundoit tan mirga ifi if bulchuda biye ifi tirat self determination up to secession article 39 len hanga exercise ta huq abuti amantu wajin yo strategic alliance umte tactical alliance yo umte yakki isi mali dili qabatin isi bakka hamirati gafi tan ummata oromo ti hade bisani te tun qaba kanabu ummata omora yanu ku yade bifamada yada gargara mu qabu yada adunya ikkin carraite rakko furmata lola adunya to koffa ti bi lamma fati tratille eti fayedamte hanga amman tana ummani america da canada UK yero lolli bakadada Afghanistan Iraq bakadada tahan alliance umani diina yero dasan khufisudaf itin carraqani walingal mangi hajrani hukumati akko belisa yere fujeti adib lusumma oromo wabon nubon site decisive action leadership role dendeiti siyasada dendeiti lola agar sisa hakdama bonsisut agar sisa jirani ummanni oromo da khana amanani to fudan tukabat duran dursa ummata oromo da wan kana shakku dura jalmaron e nyu gadi if gafada bara saden dabre khana yero aruzni oroma rada akasit namni champagne karura walin tay khan skylight hotel ifi ililli hotel itraha goda tresen eninis dufi akumana to koti enjoy gode finfinne khaysa raha goru den dahature nama fagee se walan siyasa oromo da nama hunda daran qintale alamfate micire nama hubate namnu kun abadan nama interesti oromo da dabarse khannumi abadan nama wan intane oromo umumit yo tikate tikate bosano oromo khaysa qoqa khaya hafe hangan den do huloletin bosonu oromo da bilisomsa yo waregame fumat oromo tifi waregama nama je etok so namota kana kana kamurti kana khenne murti bilcho multi murti qabatama qabdu ummanni oromo da dendeitin qabeñan humnan jarmay kana de gerre qabsota na yero gababdu khaysati tumuratti godu qabna ta yettu gababadri tole ulfada me gara tumuratti obominalla motumman etiopia tplf stay waran bilisumma oromo dina etiopia ti biye gare biye digu ji e himata din Ethiopia enyu firimo enyu bominalla ke badri galato mi wanni haso jara hana hana khesati ro Ethiopia tan hasan warahan ak Ethiopia tanetti mul isan gize heddu o wanni isan de san prime minister rajel kabiti Ethiopia hindi gamtu Ethiopia tumu fufti Ethiopia mar maroni jam kwal as if o manni TPLF fi Tigrin takka o manni oromo fi wobon ak Ethiopia ten isan qofta ak Ethiopia tani samu khesa fudatani de ma khun do gora durma raw jer kabe lolle am de ma jer khun lola khesati lola Ethiopia tri bi alati lola khesat lola ummani Ethiopia san ja am san khesa jer mirgo sit lolu yacha isan akata tayman Ethiopia worta ko qop har marra bagi yo bi tu nagar katel Ethiopia worta ko qop worta ko che Ethiopia jani sa yadan san ko bo ay sani ko e gu de tanaf nutis biyesan khesa qoda qabna nutis biyesan khesati qoda tabachu malle jira hanqa mulachu qamnu mulanne mirga khenya tiba meje etnamni kholalaju warani bilisu maromo tsato warani umata tigret tsato yecha khun bakharat rakina tmajira ilal charatti rakina tmajira ummani khun wanni isan debisuf deman wan debe muhimmat it's too late yero am qoda debite Ethiopia duri farsite Ethiopia ada to khabit afan to kon guddat debisu yacha wanita maratun ma an ummani oromo da khesaku debballen pp saljalfit wan kana akami tubatte wan sadi yani duramal jani
prime ministerin oromo qofaniti qabiyyoon daati tanaafu sabab sabnami mare Ethiopia jechuun isa haquma siinja boodi deebani gaafi oromo da suutatti dhukatuun lafa jalaan deebisaa jiraaja amma mumma yiratti maa jechuu fidan yoo walii wajjiin taane malee jarri kun dhufee amati 27% rakkoo sanuu deebisaa jechaa jira gizee rakkata jechaa kan duraan dura gaafiin oromo dhukataa miti gaafiin oromo wanni dhukattuuf hin jirtu gaafiin oromo takkaa gatti qeestee miti gaafa oromo takka lama sadii jedhamee kaayame gaafi haqaati gaafi nama biraa miidhuti miti gaafi cubbuuti miti gaafi haqa ummata oromo waan ta'eef gaafi san yoo deebisuun barbaachisaa ta'e ifatti deebiramuu qaba kun eenyuufin akkana jechaa jira daballee piipiti warra oromoo taanee piipii jalatte malee warra oromoo taanii waraana namticha kanaa taanii deemanii gaafiin oromoo yoo deebi'uu barbaadde ifatti deebi'u qabaa jechaa namtichi kun immoo Itoophiyaa bakka bu'ee tanaafu Itoophiyaa wanni sunis reefu dhala obboleessa kee jee jira sababa maal jee bakka irraa dhufte san beezii kee jabeeffattu malee waan birootiin namni faamilii isaatiin ta'e nama birootiin ta'uu beekadha tanaafu namtichi kun oromummaa isin qabu qabaatus haalli inni godhu kun oromummaarraa isa baasa oromummaan dhiiga qofaa miti foorzaarraa oromummaan hojjaan wanni takka immoo kan maayiratti dubbachuu barbaadu uummanni piipii jala deeman warri osoon beekinis ta'e beekee waan kana keessa qooda fudhachaa jiru yeroon isaanii akka malee gabaabbachaa jiru akka amma duraa sanitti akka oppidoo dhiifama godhamee fi carraa lamaa akkati sanitti uummanni oromoo ni godha jee yaadu ammaa uummanni oromoo taduraan duraa bilchaatee jira lammaffaa hadhaawee jira wanni kun wanni inni fidee dhufuu taa waan salphaa ammaan isinaa tuuleta ammaan daarshin isaanii jijjiiranii yeroon qabsoon uummata oromoo maddii dhaabbatan gaafii xiqqoota kan kaasan biyyuummatamitti hayyoonni oromoo dillisu kan akka Baqqalee Garbaa kan akka Jowaar kan akka Abdii Raggaasaa hidhamanii kan akka Daaniyeel Kibratii fi kan akka Hangaasaadhaa advaayizara namticha kanaa ta'anii deemanii biyyi guddattu akkamii jira namni akkamii kana laaluu dadhabu waraanni immoo oromoo tahee yeroo ammaa tana waraana dabalamee karaa waraana isa laalletti deemaa jiru duuti isaan du'an du'a saree du'an ilma namaa haa du'u namta kolleen oromoon dheexee immoo lola kanatti du'utu namticha kanaa jecha du'a saree du'u warri baadimma dhaqee du'e amma istaatiksiin dhiyoo tana bee tokko namoonni dhaqee waraana kana keessatti booji'ame keessaa harka 68 warra saawuzitiin oromoodha jechaa jira. Kun itti shaakiin hedduu nama rifachiisa. Jara kana lolli kun hin laaluu yoo injifannoon xiqqoon takka argamte faannoo mo'e waraana liyyuu poolisii amaaratti mo'e maal jaalla yoo rakkinni dhufan immoo jara kanaatti miidhama. Kanaafu obboleeyyan keenya yeroon ammaan tanaa yeroon uummata keessan maddii dhaabbattan yeroon seenaa daleetan amma of dura haala kanatti yoo jijjiiramne dhufe isin qofaa miti faamiliin keessan horteen teessan hunda biyya san keessatti mataa ol qabattee deemuu hin dandeessu. Kana beetanii har'aa jalqabdanii odoo leetin ta'e warri humnaan waraana dheetan seenaa. Harka kan nadhaa jirati warri immoo amma dura booda deemuuf yaada qabdan waan kana dhiisate uummata keessan biratti hafa nagaa fayyaa uummata lammaffaa naannoo amaaraa keessan maaltu jirati of duuba deebi'ullee jirtatu keellaa gubbatti ID kaardiin isaanii oromoodha waan jiru warra gabbaasanii nama rashanaa jiran jirra kun akkamitti dachii isaan humnaan nama biroorraa fudhachuu deemaniif dhaqee namni du'uu barbaada sanirraan osoo moomamaa jiranii kanaafuu uummanni oromoodhaan ijoollee teessan hambifadhaa ijoollee teessan gorfadhaa. Warri waraana keessa jirtan warri mana leenjii waraanaa jirtan leenjii fudhadhaatii waraana bilisummaa oromootti ida'ama yeroo waraana bilisummaa ida'amanii gabbisanii dhufanii dafanii finfinnee qo'atan amma kanaafuu kanuman jaarraa bu'ee galatoo. Filibee Mustafaa bifa gabaabinaatiin diinni Itoophiyaa yookaan ammoo firri Itoophiyaa eenyu amma dubbiin as jira beektaa mootummaan Itoophiyaa humnoota amma isa lolan kana akka diina alatti kan farajee yookaan ammoo himatee duula bal'aa banee itti deemaa jiru. Mee humnoonni sagalee isaanii ol kaasanii dhaadatan kuni dhuguma Itoophiyaa tokkoomsu yookaan ammoo mootummaa kanaaf irree ta'anii itti fufiinsa mootummaaf wabii ta'u. Dhugaa walitti himuudhaaf yoo political correctness godhuu barbaade akka Mustaafatti yoo sitti hime diinni Itoophiyaa Oromoodha. Diinni Oromoo immoo Itoophiyaadha. Itoophiyaanizimiin waan konseptii dirqiidhaan Oromoo irratti fe'amte uummanni Oromoo waggaa 40 waggaa 50 olii fi Itoophiyaanizimii falmaa jira. Itoophiyaanizimii fi mootummaan unitary system kan ta'e kuni kan aangoo
saba tokko amarumma maqa Itoophiyaati marani akka simri muza marani liqimsani tenu liqimsiisu barbaadan kana oromoon akka diina laalti qabso hadhoitu gootota ilmaan oromootii fi sabaa fi sablammoota including the kids of Tigray motummaa sani bara 1991 gombiftee awwaalamte Abiy Ahmed akraisi lafe qabri keessa guure masara motummaa keessa naqee san deebisuudhaaf tattaafachaa jira. Yoo karaa sani laalle diinni Itoophiyaadha Oromoodha, diinni Oromoo immoo Itoophiyaa. Yommoo konseptii federaalizimiitiin Itoophiyaa tana laalle diinni Itoophiyaadha naftanya warra ilaalcha amantii tokko, afaan tokko, baandiraa tokkoon biyya tana bulchina jedhu kana. Maalif kana taha? Sababi sablammiin isaan amma booda sistema saniin bulchan hin jiru. Yoo dubbiin tun dhiibdee karaa sani qadiyamtu taate Itoophiyaan adda facaati. Faca'uufis ta'isi. So yeroo san kan Itoophiyaa ajjeese boolla isin keessaan baane galchuu taa'u warra ilaalcha onaantummaa saba tokkoo sababi sablammi biyya saniitirra fiineetiiti. The glorious Ethiopia deebisna juu akka abiyyi gartee ganaanawaa Itoophiyaan mallisaallee warra yaada san qabuutiitu diina Itoophiyaadha akka Itoophiyaan duutu godhuudhaaf qacarraaqaa jiru kana. Isaan Itoophiyaa fayyifnaadha itti fakkaatti garuu Itoophiyaa ajjeesaa jiran karaa indirectly yoo laalte. That is my idea. Tole obbo Minallaa Yusuf akkasuma immoo obbo Mustafaa Muusee Ibroo yeroo keessan fudhattanii marii bareedaa kanan waliin gochuu keessaniif irra deebi'uun maqaa daawwattoota Bultuun Broadcasting Serviceen ulfaadhaan isin hin jaa. Galatoomii finally waliin jechuu barbaaduanii uummata Oromootiin Maatii Abdul Jabbaar Husseeniin hiriyoota isaa namoota qaamaa beekan hayyoota siyaasaa Oromoodha hammana hidhaa jiraniif warri Abdul Jabbaar dura dhaabbatee uummata furmaata isaanii carraaqaa ture hundaan rabbiin imaanaa fi sabri isin haa kennuun jechuu barbaada. Galatooma warri Bultuun Broadcasting Service. Ulfaadha tole daawwattoota keenya turtiin obbo Minallaa Yusufii fi obbo Mustafaa Muusee waliin geggeessine isaan gammadaa daawwattan ture gamarii kanarraa hubannoo akka argattan abdiin qaba. An Badrii Yusufii qophii biraatiin walagarraa hanga sittuu horaa bulaa Liibana. BBS burqaa odeeffannoo haqaa.